Akka bulchiinsa naannoo Amaaraa godin zoonii Gondar jiddu galeessaa jedhutti waraanni Sudaan laf biyyite lamaan waliin qabdu irratti humna buufateetini warra lafaa miidhuuf jira. Mootummaan federaalaa tana jiddu seenuu malee jedha. Nam 10 fudhatanillee badaniinii jedha. Milishootii Sudaan bar 2008 jalqabaniyyuu akkanuma lafa babal'ifachuu jiranii jedha. Warri lafa dubbisanillee Asteer Misgaanaa Torge jalannee nutti. Waraanni Sudaan daangaa Itoophiyaa cabsee seenuun badii hedduu geessisaa akka jiru Gondar waaltaa aanaa matammaa naannoo Shinfaa kanneen jiraataniif maqaan isaaniif atta akka himamni barbaadan ibsanii jiru. Dilbata kaleessaa matammaa Yohaannis seenuufis yaalanii akka turan dubbatu. Loltoonni Sudaan baatii darbee kaasee karaa Gondar gama dhihaa seenuudhaan abbootii qabeenyaa irratti haleellaa raawwachuu isaanii namni biraa immoo dubbateera. Actuality 1. Lafa lakkoofsa 3 jedhamurra gaaratu jira. Naannoo sana investoroota hedduu jira. Tiraaktara ni fudhatu, namas ni fudhatu jedhan. Akka kanaanis loltoonni Sudaan namoota 10 caalaa ukkaamsanii fudhachuu isaaniis dubbatan. Sudaan naannoo kana waraana ishee qubsiisuu ka jalqabde bara 2008 kaasee akka ta'e qaama mootummaatti irra deddeebi'anii beeksisan iyyuu nama dhaggeeffatu dhabnee jedhu. Waraanni Sudaan onkoloolessa 2 bara 2015 kaasee hanga dilbata kaleessaa gidduutti lafa qonnaa qonnaan bultoota 180 hanga 200 ta'an weeraruu, saamuu, gubuu, jiraattota 1700 qe'ee isaanii irraa godaansisuu isaanii sochii naannoo daangaa kan ilaaleen kaleessa ibsa kan kennan bulchaan godina Gondar dhihaa obbo Dassaaleny Xaasoo dubbataniiru. Armaacoo dhihaa bakka midira gannat jedhamtutti naannoo daangaa jiru irratti kun raawwatameera. Gochi kun fedhii mootummoota biyya lameenii fi uummataa miti jenne waan amanneef tuttuqqaa kana obsaan.